Ciidun Saciid jennaa muslima hundaanuu. Guyyaan arraa kuni guyyaa nu gammannu. Galata galfachaa takbiirtaa guddisnu. Gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Ciidun Saciid jennaa muslima hundaanuu. Guyyaan arraa kuni guyyaa nu gammannu. Galata galfachaa takbiirtaa guddisnu. Gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid. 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 Muslimni hundumtuun guyyaa awwantana qalbii isaa bohaarsuudhaan kofulee bashannana. Galata Rabbi guddaa shukriidha galfannaa kan Rabbi nun gahee bar guyyaa arra kana. Muslimni hundumtuun guyyaa awwantana qalbii isaa bohaarsuudhaan kofulee bashannana. Galata Rabbi guddaa shukriidha galfannaa kan Rabbi nun gahee bar guyyaa arra kana. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee Rabbi guddisaa marti salaannee harka ol qabnee Rabbi kadhannee baga siin gahee waliinis jennee. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee Rabbi guddisaa marti salaannee harka wal qabnee Rabbi kadhannee baga siin gahee waliinis jennee. Kan Rabbiin nun gahe guyyaa arraan tana guyyaa gammachuudha ciida kana qabna koofallee gammanne waliin dabarsiina kan fagoo kan dhihoo hundi walit dhufna. Kan Rabbiin nun gahe guyyaa arraan tana guyyaa gammachuudha ciida kana qabna koofallee gammanne waliin dabarsiina kan fagoo kan dhihoo hundi walit dhufna. Ciidun Saciid jennaa muslima hundaanuu. Guyyaan arraa kuni guyyaa nu gammannu. Galata galfachaa takbiirtaa guddisnu. Gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, Ciid. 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 Miskiinas yaadanneeti ziyaarree dubbifnaa waan Rabbiin nuuf kennellee waliin qooddanna. Jaalalaaf gammachuudhaan koofallee taphannaa alhamdu washukru laka yaa Mawlaana. Miskiinas yaadanneeti ziyaarree dubbifnaa waan Rabbiin nuuf kennellee waliin qooddanna. Jaalalaaf gammachuudhaan koofallee taphannaa alhamdu washukru laka yaa Mawlaana. Gammachuu guddoo Rabbiin nuuf kennee miskiinaaf yatiima akka hin dagannee haa gammachiisnu isaan uffisnee gammachuu fajrii waliin harkannee. Gammachuu guddoo Rabbiin nuuf kennee miskiinaaf yatiima akka hin dagannee haa gammachiisnu isaan uffisnee gammachuu fajriin waliin harkannee gammachuu fajrii waliin harkannee. Galata Khaliiqaa hoggu deddeebifna kan nu dhaqqabsiise ciida arraa kana warra bara hedduu nu godhiisin jenna gammannee gammada. Kan gamaa gamanaa galata Khaaliqaa hoggu deddeebifnaa kan nu dhaqqabsiise ciida arraa kanaa warra bara hedduu nu godhiisin jennaa gammannee gammadaa kan gamaa gamanaa. خبرنا بارو هدون قد يا ربنا سما برحمة سما خدنا سيما لمالكمنا رحمة أبدنا يا موتي الآن سما خدنا سيما لمالكمنا رحمة أبدنا يا موتي الآن يا موتي الآن. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبلين إسلاما خطيكا قدا خديرا دلا خشيخا درسا هندي خيسنو بك جرتنتي سلامتان جاللا سلامتان رحمتا سلامتان ور جنتا إسن هاجيسو irra السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلينكي خا الدنيا تنر جرتن هند خيسنو ور لا إله إلا الله محمد رسول الله جتني ربي أمنتن هندي بقى ربي سبحانه وتعالى قيا قدا قيا خبجا قيا سدركا كبو قيا عيد فطريتين إسنجه. وبلين إسلاما خن بهري برا جرتن هند خيسنو yeroo dheertuudha laayivii tana seeneen beeku arraga iidaan naga fide obboleeyyan islaamaa ka wal jaalannu ka khayrii wal bira quba qabnu kan miiseejiin nama kuma meeqa iid mubaarak jechuun hin dandeenye gamanaan sagaleen iid mubaarak isiniin ja'a jeetiin dhufe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa iida kheysan iida milkii iida barakaa iida badhaadhinaa iida waan yaaddan keeysatti arkattan iida ummanni islaamaa keeysatti bilisoomuu iida rakkataan keenya keeysatti rakkoo bahuu iida hidhamaan keenya keeysatti nuu gallakkifamu iida milkii iida waa hundi keeysatti nuu guutamtu rabbiin nu haa godhu. Obboleeyyan rasuuli rabbii sala allaahu alayhi wasalam hadiisa isaanii qulqulluu keeysatti للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. جاء nama soomaneef gammachuu lamaatu jiraa jee rasuulli rabbii hadiisa isaa qulqulluu keeysatti. Gammachuun lamaan san takkaa cinda fixrihi jee cinda fixrihiin san guyyaa arraa kana guyyaa soomana furree ciida fixrii wal gammachiisu jiru. Gammachuun lammaffaa immoo cinda liqaa'i rabbii guyyaa rabbii isaatiin walitti dhufu guyyaa rabbii isaatiin wal qunnamu san. Sababaa soomana soomanee galata soomanaa yeroo Rabbiin isaaf kannu gabrichi gammadaa jechu. Warra subhaanahu wa ta'aala Rabbii addunyaa fi aakhirattis gammachuu soomanaatiin isaan badhaasee nu haa godhu. Obboleeyyan Islaamaa, laysa al-ciidu liman labisa al-jadiid walaakinna al-ciida liman khaafa al-waciid. Ciida jechuun iida nama uffata haaraya uffateefii miti. Iidni iida nama guyyaa qunnamtii Rabbi wajjiin wal qunnamuu san sodaate jechu. Rabbi warra uffata haaraya uffatee waan Rabbiin hin jaalanne dalagu nun godhini. Warra iida kana keessatti guyyaa Rabbi isaa qunnamu san sodaachaa guyyaa san ifirratti eegaa, ni'maa Rabbiin itti kanne osoo hin israafne, osoo hisaabaan baane ciida isaanii godhu Rabbiin nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, iidni baranaa iida ajaa'ibaati. Iida maatiin hundi manatti galtee salaata maatii ifiitii wajjiin salaatani. Iida maskiinni cufaa, iida dirreen iidaa itti cufaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dandayaa, dhukkuba addunyaa weerare kana Rabbiin nurraa haa kaasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba kana nurraa fuudhee walittu nu gabbaasee masjiida keenyaa fi dirree teenya hunda nuu haa banu. Obboleeyyan kiyya ka xiqqaa guddaa, ka dhiiraa dhalaa, guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Guyyaa milkiiti, guyyaa khayriiti. Walitukmilu lciddata walitukabbiru Allaaha calaa maa hadaakum walacallakum tattaquun jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Guyyaa keeysa Rabbi guddisnu, guyyaa keeysa ni'maa Rabbiin nuu kanneen ittiin bashannannu, guyyaa wal ziyaarree baga ittiin isin gehe waliin jennu. Sahaabaan Rasuula Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam guyyaa kana taqabbalallaahu minnaa wa minkum saalihal a'maal jedhanii wal simachuu turan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa teenya nuu fi isinirraa dalagaa gaggaariillee haa qeebaluu ja'aniiti wal gammachiisuu turan. Akkasuma obboleeyyan Islaamaa ka xiqqaa guddaa, ka dhiiraa dhalaa, Rabbiin soomana dabarsinee arra iidu jirru kana warra khayrii soomanni kun qabu arkate, warra soomanni isaanii irraa qeebalame, warra Laylatul Qadrii halkan tokko kan ji'a 1000 caalu san qunname Rabbiin nu haa godhu. Guyyaan guyyaa gammachuuti. Waan nama aarsaatirraa fagaadhaa, waan nama bohaarsaatitti as dhihaadhaa. Obboleeyyan Islaamaa, guyyaan guyyaa gaddanii miti. Guyyaan guyyaa qabanii dhaqanii qabriirra dhaqanii nama isaanii ka du'e ziyaaranii miti. Guyyaan kun guyyaa jiraan walitti dhufee bakka jiru gammachuun du'aa isaaniitiifillee du'aa'ii godhu. Guyyaa namni Islaamaa wal gammachiisu, guyyaa rakkataa nyaachisani, guyyaa dheebawaa dheebuu baasani, guyyaa daarawaa uffata itti kannanii uffata baasani. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Biyyi hedduun iidaa ooltee duruunuu maghriiballee salaatte. Nuti biyya Ameerikaa magaalaa Meenesoottaatti amma salaata iidaa namuu bakka jiru ka manas salaatees ka bakka adda addaatis salaatees amma yeroo iidaatirraa baane. Cinaan ganaa dhaawuu salaatuu deema, sa'aa 9tti heegalan irra hedduu. Waan maskiinninii fi hundi cuccufaatiif gaa ganamumaan eega aduun gabbaate booda salaata salaannee baga iidaan isin gahe jechuuf asitti walitti dhufne. Obboleeyyan kiyya ka Rabbii jecha wal jaalannu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala guyyaa akka arraa kana warra amatuu jiraatee umrii dheerate, umriin isaanii osoo kheyrii dalaganii dheeratte, guyyaa akkanaa kana daddeebihee wal qunnamu Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin soomana keenya nurraa haa qeebalu. Bakka jirtanitti xaa'aa Rabbii keessa jiraadhaa. Obboleeyyan kiyya, waan qabdan bareedduu qabdanirraa nyaadhaa. Bareedduu qabdanirraa dhugaa, bareedduu qabdanirraa uffadhaa. Maatii teessan wajjiin bashannanaa. Iida kana akkasitti gammachuu fi jaalalaan gaggeessaa. Iida kana iida kheyrii godhaa. Koronaan manatti nu cufuus manni keenya mana zikrii, mana ibaadaa, mana gammachuu, mana quufaa, mana badhaadhinaa akka tahu obboleeyyan kiyya irratti dalaguu qabnaa jechu guyyaa arraa. Tanaaf obboleeyyan kiyya, Eid Mubarakum isiniin jechuu fi walitti hin dheereessinu. Yeroon yeroo dadhabbiiti, yeroo faxaraati nu bira. Isa kaan hiraata nyaatee maghriiba salaatee cinaan afaan kaayyachu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa umrii isin dheereessee amatuu warra soomanee iidu Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin kheyrii dabarfanne hundaahuu nurraa haa qeebalu. Rabbiin iida kana rakkataa keenya rakkoo haa baasu. Beelawaa keenya Rabbi nuu haa quubsu. Dheebotaa keenya dheebuu haa baasu. Rabbiin ni dandayaa ummata Islaamaa ka addunyaa irra jiru hunda gammachuu tana walitti qabee fi warra wal qixa gammadu Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin rakkataa keenyaas hanguma nuti warri waa qabnu gammadu kana gammadu isaan haa godhu. Tanaaf obboleeyyan kiyya, iidni kun iida milkiiti, iida khayriiti. Haa bashannannu, waan Rabbiin haraam nurratti hin godhiniin. Haraam Rabbii firraa eeynee halaal irratti haa bashannannu. Ammallee irra deebihee obboleeyyan Rabbii jecha wal jaalannu, Eid Mubarak, kullu aamin wa antum bikhayr, taqabbal minnaa wa minkum saalihal a'maal isiniin jechuu barbaanna. Iida kanaan iida milkii, iida khayrii Rabbiin isinii haa godhu. Akkasitti obboleeyyan Islaamaa ka xiqqaa guddaa, ka dhiiraa dhala, bakka jirtanitti nama keenya quba qabaannee bilbila kiishaa baasnee bilbila keenyaan haaloo baga iidaan isin gahe maatiin haa taatu, manguddoo mana keessatti sababaa dhukkuba koronaatiin hidhamtee taessu haa taatu, wal quba qabaannee wal bira dhaabbannee iidaan wal haa gammachiisnuun isiniin jechuu barbaada. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haala kanarra caaluun walitti nu haa deebisu isiniin jecha. Inshaa Allah nashiidaa gabaabduu tana dhageeffattaniiti achii walitti dhaammannaa nagayaan naa turaaf jazaakumullahu khayran. Jalaalaaf gammachuudhaan koofallee taphannaa alhamdu washukru laka yaa Mawlana. Gammachuu guddoo Rabbiin nuuf kennee miskiinaaf yatiima akka hin daganne haa gammachiisnu isaan uffisnee gammachuu fajrii waan hin arkanne gammachuu guddoo Rabbiin nuuf kennee miskiinaaf yatiima akka hin daganne haa gammachiisnu isaan uffisnee gammachuuf fajriin waan hin arkanne gammachuuf fajrii waan hin arkanne. Galata Khaaliqa hoggu deddeebifna kan nu dhaqqabsiise ciida arraa kana warra bara hedduu nu godhiisin jenna gammannee gammada kan gamaa gamana. Galata Khaaliqa hoggu deddeebifna kan nu dhaqqabsiise ciida arraa kana warra bara hedduu nu godhiisin jenna gammannee gammada kan gamaa gamana. خبرنا بارو هدون قد يا ربنا سما برحمة سما خدنا سيما لمالكمنا رحمة أبدنا يا موتي الآن سما خدنا سيما لمالكمنا رحمة أبدنا Guyyaa nu gammannu galata galfannu guyyaan arraa guyyaa nu gammannu galata galfachaa takbiirtaa guddisnu gammachuu addaatiin namuu wal simannu. عيد سعيد جنة مسلمة هندانو Guyyaan arraa guyyaa nu gammannu galata galfachaa takbiirtaa guddisnu gammachuu addaatiin namuu wal simannu. عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد. مسلمني هندمتون قيا أوانتنا قلبي سابو هرسودا خفلي بشننا قلات ربي قد شكري دق الفنا خن ربي ننقاه برقيا الرخنا مسلمني هندمتون قيا أوانتنا قلبي سابو هرسودا خفلي بشننا قلات ربي قد شكري دق الفنا خن ربي ننقاه برقيا الرخنا. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee Rabbi guddisaa marti salaannee harka ol qabnee Rabbi kadhannee baga siin gahee waliinis jennee. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee Rabbi guddisaa marti salaannee harka wal qabnee Rabbi kadhannee baga siin gahee waliinis jennee. Kan Rabbiin nun gahe guyyaa arraan tana guyyaa gammachuudha ciida kana qabna koofallee gammanne waliin dabarsiina kan fagoo kan dhihoo hundi walit dhufna. Kan Rabbiin nun gahe guyyaa arraan tana guyyaa gammachuudha ciida kana qabna koofallee gammanne waliin dabarsiina kan fagoo kan dhihoo hundi walit dhufna. عيد سعيد جنة مسلمة هندانو guyyaan arrahuuni guyyaanu gammannu galata galfachaa takbiirtaa guddisnu gammachuu addaatiin namu wal simannu. عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد. Miskiinas yaadanneeti ziyaarree dubbifna waan Rabbiin nuuf kennellee waliin qooddanna. Jaalalaaf gammachuudhaan koofallee taphanna. Alhamdu washukru laka yaa Mawlaana. Miskiinas yaadanneeti ziyaarree dubbifna waan Rabbiin nuuf kennellee waliin qooddanna. Jaalalaaf gammachuudhaan koofallee taphanna. Alhamdu washukru laka yaa Mawlaana. Gammachuu guddoo Rabbiin nuuf kennee miskiinaaf yatiima akka hin dagannee haa gammachiisnu isaan uffisnee gammachuu fajrii waliin harkannee gammachuu guddoo Rabbiin nuuf kennee miskiinaaf yatiima akka hin dagannee haa gammachiisnu isaan uffisnee gammachuu fajriin waliin harkannee gammachuu fajrii waliin harkannee. Galata Khaliqa hoggu deddeebifna kan nu dhaqqabsiise ciida arraa kana warra bara hedduu nu godhiisin jenna gammannee gammada kan gamaa gamana. Galata Khaliqa hoggu deddeebifna kan nu dhaqqabsiise ciida arraa kana warra bara hedduu nu godhiisin jenna gammannee gammada kan gamaa gamana. خبرنا بارو هدون قد يا ربنا سما برحمة سما خدنا سيما لمالكمنا رحمة أبدنا يا موتي الآن سما خدنا سيما لمالكمنا رحمة أبدنا يا موتي الآن يا موتي الآن. Akkasii jazaakumullahu khayran obboleeyyan kiyya, obboleeyyan islaamaa warri iidaa ooltanii garaa guuttattanii naamusaan hirribaaf qophaawaa jirtanis, warri amma iidu jirtanis, hundi keessanuu ammallee taraa 100ffaa irra deebi'ee iidu mubaarak. Iidni keessan iida milkii, iida jaalalaa, iida barakaa isinii haa ta'u. Guyyaan guyyaa gammachuuti. Ijoollee teenyaa alitqaan tanallee Rabbi irraa haa jaalatu. Nashidaa bareedduu isaanii tanaanii wal bohaarsaa turre. Bakka jirtanitti nagayaan nu jiraadha. Insha Allah yoo haaliin fadhe iida booda sagantaalee babbareedduu adda addaa qabannee walitti dhiyaanna. Facebook live kanallee adda turre waluu irraanfachuun dhabnu yoo xiqqaatte amata gahuu jirti. Tanaaf insha Allah akka khayriin nu barbaaddu, akka khayriin wal barbaannu, akkuma duritti sagantaa irraa barattan, ittiin bohaartan, sagantaa waa isin barsiistu ta walirraa ittiin barannu qabannee walitti deebina insha Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Amata amata deebisee akkanatti nu haa iichisiisu, nu haa soomansiisu, addunyatti umrii nu dheereessee khayrii nu haa dalagachiisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala dalagaa teenya ta khayrii hunda nurraa haa qeebalu. Akkasitti egaa obboleeyyan kiyya, obboleeyyan islaamaa, nagayaan nu jiraadhaa. Rabbii jecha isin jaalanna. Bakka jirtanitti Rabbii gadda isinirraa haa qabu. Addunyatti jiruu gaarii, akhiratti jannatul firdawsiin Rabbiin isin haa qananiisu. Aalii ollaa teenyaa akkasumatti warra gama aakhiraa dabrellee Rabbiin haa araaramuuf, Rabbi rahmata isaa keessa nu haa kaayu, Rabbiin tiissee tikasaa jala nu haa kaayu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala badii teenya nu haa araaramu, rahmata gamasaa Rabbiin nu haa godhu, khayriin nu haa fadhu, sharrii irraa nu haa qabu. Harka keenya, miila keenya, ija teenya, qaama keenya hunda karaa Rabbi jaalatutti Rabbi haa oofu. Rabbi warra waan Rabbii dalagu nu haa godhu, warra waan sheyxaanaatirraa fagaatu Rabbiin nu haa godhu. Rabbi iida akkanaa kana amata amataan itti deebisee nu haa iichisiisu, nu haa soomansiisu, nu haa bashannansiisu, nu haa gammachiisu. Tanuma gaa obboleeyyan kiyya, ammallee irra deebi'ee Ciid Mubaarak, kullu sana wa antum xayyibiin, taqabbala Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal, أعادها الله أعادنا الله علينا باليمن والإيمان والبركات. Rabbiin irra deddeebisee nu haa gammachiisu. Tanumaan wassalaamu alaikum isiniin jenna. Rabbii jechaan isin jaaladha. Bakka jirtanitti nagayaan naa tura. هذا وبالله التوفيق، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.